Ee, ka faashinii uffate, ka haadha abbaatu uffate irraa Rabbi isin haa baraaru. Ka silkii bichaa rukutu, ka surree lafarra butu irraa Rabbi isin haa baraaru. Ka durbi shanii faana yaatu, ka fuula bichaa dhiqatee midhaan nyaatu irraa Rabbi isin haa baraaru. Ka mataa shurrubbaa dhaye, ka seera dhiiraa keessaa bahe irraa Rabbi isin haa baraaru. Ee, ka masgiida gara hin beenne, ka ibaadaa gara hin beenne, ka faantii isaa lafa hin geenne irraa Rabbi isin haa baraaru. Ee, ka durba jala fiigu, ka gosa addaan diigu irraa Rabbi isin haa baraaru. Ka uumaa ufiitiin, duudhaa ufiitiin fuudhu irraa eegasi Rabbi isin haa taasisu. Umrii keessan Rabbi haa dheeressu. Barsiisota irraa Rabbi isin haa offolchu. Barataa galma ga'u Rabbi isin haa taasisu. Darajaa keessan Rabbi ol haa fuudhu. Umrii keessan Rabbi haa dheeressu. Fayyaa Rabbi isin haa kennu. Horaa bulaa, Rabbi eegasii umrii keessan haa tursiisu. Darajaan Rabbi isin haa ga'u. Akkuma kanaan galtanii, bismillaahi, rooba kan rooba nagaa Rabbi nu haa godhu. Biyya tenna biyya misooma Rabbi nu haa taasisu. Biyya keessaa godaananii miti, biyya itti godaanan Rabbi isin haa taasisu. Asumaa warqii albuuda Rabbi isin haa baasu. Sun toltu. Akkas. Gartanii waan gaafa bombii adaabbaa isinii dubbannaa xiqqoo achumarraa hin dhageettanii, amma chaarjii illee waan hin qabneef, gaafa Maaziyaa bultii 28 guyyaa gaafa bombiin asi gubanneeti, guyyaa gaafa diina keenya laallee hubanneeti, gaafa diinni bombii fuulan nu facaase, gaafsa nu Rabbi keessumaa nu baase, dhiiga nama keennaa lafatti lolaase, mana maali gallaa diina jalaa dheennaa bilaashatti cabde lafeen nama keennaa, dhiira biyyaa qabnu diinni nurraa fixe, dhiinni nama keennaa achiin lafa lixe, bombii FM nurratti raawwatee nafsee nama meeqaa achi galaafate, gabaasa galchinee jira Finfinneetti, maaltu isaanii si qaba kan hin jirretti. Eertiraayyuu galtee ijoolleen teenna achiin nurraa dhumte, haa sabbarru, dubbiin Rabbi biraa dhufte, mee sabbaraa, dubbiin nama hin sabbarsiisu, namni mataa qabu biyyan shabbarsiisu, seera malee bombiin nama hin gabbarsiisu, yaa Rabbi dubbiin kun sitti haa agarsiisu. Ummanni Oromoo akkanatti afoolle, eega jari dhumte guddisaa ijoollee, eega dhalatanii duutii kaman oolle, akka diinni godheef silaa taane daaraa, ilmaan Oromtichaa Rabbitu gargaara, gaachana sii kenne kacaalu manzaaraa, seerri kee addunyaa irratti dalagaara, faranjii waan nurraa barateen bulaara, ammallee jabadha warri baddaa gaara, qabeenya Oromiyaa albuuda bosona gaaraaf tulluu laalee hawwaa jira diinni, ol kaa dhaabadhaa qabsaan finiinni, akka garaan abbaa yaadu namaan taatu, biyya teenya lamuu sabni biraan nyaatu, abbaan duulaa dhufnaan simanneerra, rakkoo biyyaa isatti himanneerra, waan himanneerraa fixanneerra, bombii nu darbinaan rifanneerra, nu shibbirii diinaa hifanneerra, kanuu ta'u laallee filanneerra, dhiiga keenya saniin dhiqanneerra, kanuun tolle laallee hubanneerra, hubannaa nu bombiin gubanneerra, mirgi ummata Oromoo sarbameera, daabbatti bombiin darbameera, ka ergame waliin qabameera, ka erge sun maaliif dhabameera? Seenaan abbaa duulaa garaa nama nyaata, halkan deemaa bulee obboroo nu seene bariisaa jimaataa, garii waan sodaatee oola itti fakkaata, dhiirti wara bombii takkatti dheessiti, irra geette balaa san qabbaneessiti, akkanumaan oduun lafa balleessiti, mootummaa akkanaa Rabbi nu hambise, ka imimmaan isaatuu garaa nu fayyise, gariin gurzaa bulee biyyaaf yaadaa jira, gariin garam ofiitti nyaataa jira, gariin biyya ofii guddifataa jira, gariin garam ofii furdifataa jira, gariin jaaketti mamudhifataa jira. Aduun takka seentee takka biraan baate, gadaan takka dhuftee takka jalaa kaate, akka feete bulaarti ruhiin duraan naate, eentu barakate warri biyya nyaate, garii suusiin durii fuula dura kaate, gariin naa dhiisedhe Rabbitti warwaate, gariin dagate iyyuu zamanni fagaate, misooma keessanitti hin ta'inaa gufuu, namni hin dalaganne rakkoo bira lufu, dalagatan malee duniyaan hin dhufu, yoo gariin dalagee birrii argamsiisee horii qadhaabatee maatii qananiise, ebalu sabsibee qaba jedha hojii dhiise, gariin dalagamaa itti hassabaan jiru, ka taa'uuf ka deemu wal dhaqqabaan jiru, ka du'eef ka jiru wal qarqabaan jiru, dalagadhaa, Rabbi akka namaan jiru, unkaan mootummaanuu hiyyummaa balleessuu halkanii fi guyyaa biyyaaf xaaraa jira, nu maddii dhaabatee nu gargaaraa jira, bootaa mara galma nutti ijaraa jira, hiyyeessale kennallee jiraachisaa jira, kan qabne kadhatee nu nyaachisaa jira, gariin dhaqee irraa liqeeffataa jira, gariin nyaatee achiin sifeeffataa jira, kun amantaa ofii geggeeffataa jira, moobaayilii bitee dhageeffataa jira, namuu aadaa ofii jabeeffataa jira, aadaa ofii namuu gabbifatee jira, mootummaa maammaan nu hambifatee jira, gariin dalagataaf karoora baafata, gariin nagaa dhiisee balaa iyyaafata, gariin tattaafatee riskii ofii soqata, ka hojii didellee mootummaa komata, namuu riskii qabaa galmee Rabbi bira jara, mootummaan teessisee nama nyaachisu hin jira, mee waan garaa isin gubaat isinitti odeessa, gubaa garaa kiyyaa maaltu qabbaneessa? Goota meeqa Eertiraan fixxe biyya keessa, biyya teenna gaarii ashee tafadheessa, biyya akka biyya ambaa qilleensan bitanne, biyya gannaa bona galchiteen ifanne, biyya dhadhaa malee waan biraan dibanne, biyya silaa rakkoo hiyyummaan himanne, mootummaan duraanii, biyya silaa rakkoo hiyyummaan himanne, nafxanyaan biyya teenna galee biyya nu balleessee, goota meeqa lixe isa jalaa dheessee, gama ifaa goree nutti dukkaneessee, amma diimokiraasiin baay'ee nu wayyeesse, du'a ilmaan Oromoo kana garaan na dadhame, seenaa warra dhumee dubbachuu assabe, ka Dargiin ajjeese, ka Jaanoyi qaqqabe, nama biyya bulchuu danda'uuf biraa dhabe, diimokiraasiin qarree nu dhaqqabe, Oromoon nama qaba, nama biyyaaf du'ee biyyee ta'ee jira, nama diina dheessee biyyaa ba'ee jira, nama qabsoo tana asiin ga'ee jira, mirga koo argannaan nama na'ee jira, nama mirgi kiyya garaa isa ga'ee jira, nama ofii jibbaannaan biyyaa ba'ee jira, kamarsanii biyyaa balleessantu jira, kareeffasaa nurraa fageessantu jira, Rabbiin gatu jazaa isin nu miitanii. Ka balleessaan qabne nama hedduu hiitanii, baay'ee nami caammaan lafatti dhiitanii, dubbii dharaa lafaatti ol kaasanii, yoo inni taan bahu taan itti caasanii, nafsee nama hedduu tasatti baasanii. Nadaamaa birmajii ilmi ifaa waa dagannaa miti, lammata nuu galee wal agarraa miti. Akkinni itti du'e nama hin dagachiisu, jannatumaan Rabbi isaa gammachiisu. Gizee san dargiillee waan hin kufne seeti, amrii Rabbii duubaan waan hin dhufne seeti, gumaa san hin gatii yaa Rabbi abeeti, ka akkas godhan sun ummatuma keeti. Urga dargiin kufee waa hedduu siiffannee, ufiin baanee galla waan nun ajiifanne. Ka qabu gootaraa ufiitii qicataa, ka dhagallee horii ufiitiin bitata, kan qabne ka qaburraa liqeeffata, yoo gahe eeggatee walirraa deeffata. Maaliin oollee bullaaf Rabbitti worwaanna, yoo san 50 kiiloo ji'a 2 nyaanna. Hiyyeessi bitachuu hibra tamaniin hin bane jedhanii ari'anii biraa, taarika akkanaattu garaa keenna jira. Rabbi jazaan gatu yoo itti dhiifatte, siraaskaajiin carqii nu dhisiifatte, beera fiitii eelee nu tolchisiifatte, ufii nyaatti aballi nu qochisiifatte, sila yoona kooraa nu boccisiifatte, boodaa maran manniin nuun ijaarsifatte, beera ijoollee ufii nuun tamaarsifatte, nama dhiisii callaa farda nyaachifatte. Wanni yoo san jarri uffattu kootimaa, guyyaan Rabbi uume marti kilootimaa, ka yoo san nu miidhe agalgilootimaa, guyyaan Rabbi waa nu sisse gimbootimaa. Waan gara kiyyaatiin hankana sabaa, taarika kiyyallee asirratti dhaabaa, waan na dhaggeeffattaniif galatooma. Ee, ka faashinii uffate, ka haadha abbaatu uffate irraa Rabbi isin haa baraaru.